Aniif. Laa duuda kiyya kan yoon si agarsiise cafaqiinsa isaan na cafaqan dhiita sana cufa bikka tana cufa. Duuda Kana kana. waan haakima dhaytee waraqaa haakimaati ka barbaachisu. Haakimni maal siin jeedha. Kaasaa ta'e ni kafala gurbaan. Yaa Rabbi araarama fayyaa nuu godhi. Fayyaa nagayaa nuu godhi. Ka garaa keessaa dhumu. Ka garaa namayyaaf. Ka fayyaa biyyaa Haa naman himatu baaf. saniin achitti nuu fayyi nuti gaa Oromoon aadaa qabna gadaa qabna namni lama wal loluun ni jira walitti araaramuunis numa jira jechuudha bakka adda baanus hin qabnu aadaa nu dura jirtu kun kanuma jala hordofuudha saniif eegaatis ga'aarra nuu jecha dhaabbadhu harta akka karri mufattus hin jiru yaada kee tasgabbaa'iiti. Akkas nu ta'e. Intana gaayi ati dujjutti waan jiru irraa naa fixi. As tokko takka. Waan dubbachuu feetu jiraate. Haaya. Maammee duraan seeraan hin deemu jiraami. Isiin nu jidduu dhufeemi. Tamam. Ta seeraa sana irraa hin cufaji. Waan deega fudhate waan kana cufani godha. Garuu naaf isii jidduu walitti nagaa fayyaan hin dhuftu. Taniin dubbachuu barbaade nagaa fayyaan taniin seeraan barbaadu irraa dhiisu irra seeraa fi kana cufa dhiisee isin jecha niin dhiisa. Dhaabbadhe ta seeraa seeraan jala deemee seeraan hin gaafadhaa san waan hin godhii fi waa baasii hin baasu hunda wallaansa kee cufa niin baadhadhe jeemi niin fudhadhe jeemi Fudhate. Fudhate galmee seeraa taniin silaa seeraan jala deemu poolisotaan jala goonee barbaadu jirrus jalaa dhaabe isin jecha dhaabe garuu waliif fayyinee nageenyi akka duraanitti naaf inni akka obboleeyyanitti akka deemu jiru san nu jidduutti hin deebi'u. Akka kiyyatti jedha. Dhiifama dhiifama siin jedhe onneerra siinin injifame harka siif kenneera. Inni gaamma fayyaan hin jirtu jechuu miti. Iqraara takka sirraa barbaannaatis akkamma inni niin fudhadhaa baallama naa qabaa jeemi baallama san boodaan obboleessa kiyyatti fayyaa ammaan tana gartee gaa waan sanilleen agarree lakkii narraa dhaabbadhaan takka. Lakkii immoo hin fayyu akka dursaniin hin jirtu. Heera keessa hin jirre. Fayyitee fayyiteetuma deemta. Keessa keetii fi rabbumaa beeka. Dhagoo qabdaa isin quba qabdanii waan qabdanii. Manguddoodhaa hima. Manguddoo waan manguddoon Amma nuti hundi manguddoo taanee jira. Isin hundinuu hangimmaas taa'e jara lamaan wal lole kan ta'in Duuboo. Jara lamaan wal lole kan ta'in manguddoo. Har'a kumaan dubbadhu kana boru dubbattanii waan hin taane. Isiniin qabuun isan deemee waan tokko. Bara amma isaan si gargaaran malee isaan lolan qaban. Lolan qaban. Si gargaaran. Na wajjin dhufanii kisee natti galan kana bara jaamee. Maal akkam jechuu kee barbaaddeeti moo? Hayi. Dhaabbadoo haati. Dhaabbadhu ammati. Ammas gara kee dubbannaa. Lakki. Laal dhugaa jirtu wal Dubbii gurbaan lafa jirtu laal. Takkaa sii baasuuf takkaa isaa baasuuf hin dhufne bara. Hin dhufne nuti tana. Haqaa dubbachuu. Haqa jiru qofa namni tayyuu jette nurra dubbachuu. Naan taane waan jettu dubbachuu. Eeqa afaan qabda. Haqa jiru baruu dhufne. Akkuma balleessu sanitti araarrinis ni jira. Inninis ni jarjaraa ni beekta anis gizee sanitti ni aaree waan hin godhe san ifitti hin beeku. Amma eega dabaree boodaan bakka ifitti aaree ammaan tana araara gaafadhu jira. Kanaafuu Waan kana siif fidee sumaaf fixa. Anumaaf fixa. Sumaaf fidee sumaaf fixa. Bakka tana akeeka dhuga jeelotti. Badii kiyya hunda ni amanaan. Bakka. Hunda amanee. Badii amannaan maaltu jira? Bakka sanumaan baana baraanis waan inni ofii dalagee san amaneetiin jira dhiifama naa godhii jeetiin bara isa haradhu jira amma zaata. Tamaam. Waa takka badiin hin jirtu. Kunoo gaarraan tana araara kan nu godhu abbaa keenya guddaa kana. Rabbi gartee kheyrii haa godhu. Ni ta'a ni ta'a. Yaraa si yaami gaaboo. Yaam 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 manni faayam farri gaa faaya dawwali yaam. Kun asirra taa'an. Kadhu. Dhiirri kan namoota akka Akkuma sii taate. Ittiin qophoonni na fakkaatanii bara jarjartumaa. Qophoonee nama hedduu barbaadu jira. Manguddoon isa kana xiqqoo beeka. Akka waan kana itti qophaa'ee akka godhu xiqqoo maaliif isaaf hin himin. Keessatti nama jeettidhaanis jarjara natti dhufte. Dubbiin lakkuma turaa deemtuun waa dhalte jeeti. Dafee nurraa laaffisee jira. Hin dabalamma isaanis dhufu jiran beektaa? Eekaa. Dafii dawwali haa inni mannees. Jechuun waan kana abbaa fixee fixa jedha. Abbuma fidee waa fixa. Eekaa. Nageenyi isa biraa deema. Nama biraa osoo hin ta'in. Haa isa keessan. Kottaa kottaa mi'a. Nama hangaruma goonaa ni daanuu kabiraa. Nama goona. Hedduullee nama olii qabuun feene nutis. Dhufaa jiran. Seera kanaatu. Atis nama waa sii fudhatu qabaachuu qabda. Dhaaphuu nama siin jiru. Inni kuunilleen akkasumatti Sirri sirri. nama walii qabamu qaba. Nama walii qabu. Namni waliin qabamne yoo walii qabamees bar waa balleessee amala hin tolchu. Amma dura akkasuma goonee nutis walitti nun taane akkasumatti adda faca'aa deemuu jira. Walii fi namni Kanaaf walii danda'ee waan ati gootu dhaabbadhu booyyee si qabuu danda'a. Asi qabuu jira gaa namni akkasii walii qabamu. Lakki obboleessa kiyya kun waan gaarii naan jee. Gizee ammaa gaa namni walii qabamu waan jiru. Rabbi aanuma ahee. Siin dabaluu jira. Godhuu qabna jennee yaadne. Waan mashaal. Mashaal maqaan isaa. Isaanis dhufan. Isaanis yaa dhufaa jirtan. Farreeffama isaanis kun abboo isaan kana. Alaikum salaam. Seenaa. Goota fayyaadaa nagaan seenaa ta'a. Taa gamanaan ta'a. Fayyaadha nagumaami. Nagaan dhuftaniimi. Alhamdulillah. As ta'e ati fatta. Haaya. Mucaanis kana. Mucaan jennus kana. Siin nu yaame maali? Nu isinitti haajame. Barreessa keenya kana kaamaamee dubbii amma dura isin dijju kaate san irratti dubbii san tolchinaa araara waliin buufnaa jenneeti gaa inni nu yaame. Anilleen akkasuma gaa abbaa keenya kabajamaa nutti walitti dijuu nu dijju haa fixu jee yaada jiruun fidnee dhufne nu arkamanii jiran amma gaa. Himataan kana himatamaanis kana dubbii dijjuun laallee akaas murree dhiigaa jira gaa araaraa jira waan jiru kana dubbii dijjuu finnaa yaada jiru qabna gaa abdi. Nuggaa dawwaltee ayyaamtu waa'ee akkana akkanaan jechuu qabdi turte. Maammee jettee natti hima qabdi turte. Silaa sitti himuu qaba ture egaa kalee si dawwaleetiin ture garuu gaa keessa dubbii waan jiru maammee wajjin finnee so amma isa maammee waan jiru wajji finnee jira waan ta'eef. Waa'ee maammee amma abboon gidduu jira waan ta'eef amma ani hamtuus dubbachuun fadhu. Maammeen wanti inni na godhe guddaadha. Dhugaa. Nama guddaa jira ammaan tana. Sanis ni himatta waan inni si godheef kana kanaas tartiiba waan jiru waan. Ilaal amma eega asirra walitti dhiyaattan. Araaraaf eega jettanii dhuftan. Silaa'uu diiguu waa gaarii miti. Walumatti tolchu. Ammoo tolli guddaan isarraa eegama. Kan miidhamerra osoo hin ta'in kanarraa eegama. Kun immoo waan miidhamee itti jiru san himachuu ka gartee waan biraatti ni taane. Haqa jiru san akkana na godhee jee himachuu. Kuni waan san yoo godhe amanu yoo hin godhin hin goone jee deddeebisuu dhagaa. Kun amma bakka itti wanni godhanii beeku. Quba qabdanii mee isinis quba qabdanii. Sheekatti meetiin jira naaf itti amaneetiin jira. Ani maal tana maammee hojii dubbiillee hin qabu. Wayi maammee isa manuu jira. Egaa. Himadhu Abbaa jenne. guddaa jira maaliif Waan badii kiyya bara amaneetiin itti dhufee Dhumee dubbanne waan itti miidhamte miidhama san araarsinaa je'eeti jaa'isa kana ani isaan na yaamee dubbii tana amma abbaan isuma. Anilleen irrumaan dhaabbadhe. Akkan hin jeese abbo maammee waan na godhan sitti himammaan. Haa himi. Wayi namni guutuun isinirra hafe wanni takkallee gamaa gamanattuu jechuudha. Haa dubbii tana booda namni yoo irraa hafe booda waan biraatti fida qaama. Biraan kaasne. Akka akkas hin taaneef nama dubbiin sun barbaachiftu asitti warqamuu qaba. Yoo har'allee hin taane boruu gootanii jechuu kiyya. Yoo ammoo humaa takka naaf hin haasa'uu dandeessa. Ayyee. Amma gama kiyyaan isaan naaf isaan na cinaa jira. Warri isallee maamallee poolisaan qabisee poolisaan barbaade jalaa bade jechuun isaanuma jechuun isaanuma kanaan na cinaa jiran. Saahiboota isaanii kan waliin na cafaqaniin warri qabee eegsiises yeroo sanitti ijoolluma tana isaanumaan na cinaa jira. Amma ani walumaa galattu miidhama kiyya jechuudha. Miidhamu kiyya. Himadhu. Amma egaa ammaan tana ani nama guddaa afaan illee deeffachuun fadhu. Wanni fedhe yoo taate maammiin akka kiyyatti waan silaa salphaa kanatti akkanatti haasawamee dhumuu natti hin fakkaatu. Gama seeraatiinis amma ani waa'ee maammii hedduu mataa kanatu itti abba'u. Mataa kanaa shirna ja'a. Qaamni Namni miidhame numa aara. Numa aara. Amma gaa aarri bubbule yoo rabbi je. Isin harkaa afaani duraaniis. Laa duuda kiyya kan yoon si agarsiise. Cafaqiinsa isaan na cafaqan dhiita cana cufa bikka tana cufa. Duuda Kana kana. waan haakima dhaytee waraqaa haakimaati ka barbaachisu. Haakimni maal siin jeedha. Haasaa ta'e ni kafala gurbaan. Dhalama gubbii dheertuu fi kanaa fi kana dubbii ijoollee kanurraan ta'an. Waan takka dubbanne karran deebiin. Gurbaanis as jee. Na miidhee jee. Eeka gabaabumatti. Miidhaaniin amana je gurbaan. Ni namana. Waan inni amanuudha ni beektaa? Wanni hafe hin jiru. Wanni hafe hin jiru. Waan itti hidhaattan yoo jiraate malee. Akka hin jiru. Himadhu ati gama kee. Waan ati Waan inni si godhe amma- dhugaa inni baaseef waan ati jette achitti wanni Amma wanti ani himatu tante isa jirtu abbo michoo takkaa jira. Jaalleetii isin hannaa jaamti. Silaa isillee asitti argamte bareedaa ture. Dubbiin akkasitti tolti. Michoon san akka obboleettiitti isa laalti. Ani fiddanii nama guddaan gidduu waan jiru dhugaa ni hima ni dubbadha. Abbaa keenya waan ta'eef michoon jaalalleetiyya. Garuu isa akka obboleettii laalti. Akka obboleessaa laalti isiin. Dammoo inni osuma akkasii jiruuti dhimma biraa keessa fidatee sababaa sanitti Sababaan guddaan sanumatti wali natti bu'anii na cafaqanii amma haakimni maal naan jee ilkee tana cufa dhaloosanii na sosan jechuudha. Ilkee kanallee kinnee kan dhaqasan sarviis akkam naa godhe kanammoo hidhachuun wal qixxeeffachuun ilkeen bikaasotee jirti dirqama kiyya. Kana cufa. Haaya. Waa dhugaa. Laal nama karaa irraan si kaaya. Karaara nama kaa'uun akkam. Madoodha atimma yoo madoo qabaatte waan si dubbannu hin jiru. Haa si wal'aananii si fayyisanii takka. Qooda duraatti hin baane. Yoo amma madoo taatee ilkeen ka sossootu taatee dhawinsi biraati. Innaaf hin jedha dhaggeeffadhaa tara taratti haasofnu. Dubbii hanga gabaabaa fi takka irraa haasofnu. Beekaa har'a nama gurguddaadha isin hundi. Akka ijoollee dubbii duubaa olii dubbannu nama dubbiin barbaachiftu yaamaa jenneen tala taatus ka biraa ta'us. Ammallee yaamuu ni dandeessan ilaa galgalaa ni jirra. Nama dirree dhawaa keessa jiru taanaan haa dhuftee waan jiru haa himtu. Ammoo madaa taatee ilkee fi maarree wanni si jira hojjate heerri madoon dubbatu ni wal'aantan. Ni wal'aanna. Guyyaa biraa itti deebina. Yoo madoo taatee humaan qabaan fayyite. Karaan jira sitti nama jira. Laal ilkeen hin cuftinu dhawameetiin michoo takkaa jira kilinika asii qabdi ayyaan jedhamti ayyaan kilinik haakima ifumaan wallaantee waa hunda waraqaa cufa baasisee jirti garuu isin akka baasisan cufa inni waa takka harka keessaa hin qabu. Inni maammeen mataan isaa sun cufti intala sanii naaf godha. Kana cufa garuu intala sanii godhe jee dhiifamuu hin qabu. Kafalamuu qabaaf intalaaf. Akka kiyyatti intala noon laanta saniif baasii baay'isan. Ilaa hanga ammaatti ani namni hojii rakkachaa ture micoo sani. Badii gurguddoo Ilaa hanga ammaatti namni isaallee dhufee nan laalle. Firri isaatis dhufee tokko kan laalu hin jiru. Inni mataan isaa taa'ee nama natti ergee biyya bikka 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 akka amma qaamaan dhufee isin fidee dhufe kanatti hin dhufne. Na ijoollee faanatti erga. Mucaa inni nutti erge faa fidee maamma sanuu fidi bikka inni jiru nutti agarsiisa jechuudhaan qabnee mucuma sanuu isaas qabnee mana hidhaa galchine. Mi'aamee beeku nutti agarsiisa jechuudhaan isuma si erga kanaa laaftuma godhee ijoollee xiqqoo afaan nutti ergi jira jechuudha. Amma isin nama kabajaati isin afaan hin jiru ani waan isin murteessaniin fudhadha. Amma gaa. Dubbadhu obbo. Ni dubbanna. Eega gaa himataan dhimmisaa kana taate madaan isaatiis alhamdulillah eega fayyitee egaa ammoo dubbiin inni baase tun tana fakkaatte. Kunoo gaa abbaan badiitis as jira. Badii sanarra dubbatee waan inni baasanis gumaa waan saniitis kafalee dubbii tana amanee akkasitti ati dubbii tana goolabdee akkasi kaana. Tana naa irraa gaafadhu abbiiti. An badii tiyyaas bar duraanuu gizeen dhufu isattis gizeen himee amaneetiin jira. Bakka osoon hin beekiin jarjaraan waan hin taane godheetiin jira. Kanaafuu badii tiyya sana amanee waan inni Kana kamitti daleeti? Ammaan booda Ah, kun gaa haasa'u jirra. Ammaan booda hin dubbatu Saasoo jira. Ammallee siin jedhe waan qirrataa qabdu yoo sii hafe ammallee qaaxaruu sii qabna. Laal. Beekan daleen hoggaa jiru bara. Ni jira beekee osoo hin ta'in bakka ni jarjarta gizee. Itti deebita. Itti deebi'atta hanga fedhe inni isaa dubbatu ati hanga fedhe dubbatan isin itti jirra. Yoo isirraa seeni. Anis kan hin jiru bakka jarjareetiin jarjaraan godhe waan sanii jechuudha. Egaa dabaree booda na dhaga'amee anis. Achi booda ammaas kaniin dhufee isa bira qaamaan dhaabbadhee kaniin isan gaafanne innis poolisaan na barbaadu jira. Yoo inninis jarjaraan gaa poolisaan na qabsise wanni kun akkanatti hin sirraa'u. Kanaafuu anis maaliin godhee zaasanii dhokadheetiin ifirraa saayibban kiyya kaniin an beeku jechuudha. Itti ergee garuu tokkos hidhamee jira ammaan tana. Achi booda roobsaan kajaamu saniin ammaas itti ergee achi booda ammaan tana isa barbaadee dirqiidhaan akkanatti abbaa guddaa tokko nu barbaadee kan walitti nu araarsu jee itti himee si barbaannee akkanatti amma akka ati walitti nu araarsitu dhufne jechuudha. Ammas inni waan baase hunda yoo nimitiin ta amma ayyaan jiru sun katabdeef baasii san hunda ni kafala jechuudha rakkoon hin jirtu. An kan hin barbaadu amma akkuma inni dhiifama naa godhuuf. Zaasanii waan jarjaraan waan hin taane goone kanaafuu sanuma akka amanee. Amma akka dubbattetti mucaa kana nama itti tumsa yaamtanii tumtanii akkas godhuun saniis waanuma dhugaatii waanuma jirtu waan gootanii jechuudha. Namni akkamitti akkas nama godha? Egaa dubbiin egaa waan san gootanii waan gootan san amantan wanni sanii achi hafe hin jiru ani isin dijjumatti araara buusuudha. Anis sanumaan jijjiira bara. Waan baasee hunda baasii niin godha. Kan boodas jirus yoo jiraates sanis niin godha rakkoon hin jirtu. Abshirgaa waan inni baase kanaas takka takkatti Katabdee jirti jeemi. Egaa, Waraquma san fidee bakkuma sheekni jirutti yoo fedhe waraqaa fidee haa dhufu rakkoon hin jirtu. Araaraa deemudha malee. Bakka. Badiisaa amantaa. Waraqaa sanis tabaase fideetuma suma biratti aan akkannu an maallaqa niin kafala rakkoon hin jirtu. Haama booda Jaartiin inni ni jirti keessoo immoo. Jaartiin ni jirti. Mucoo jaalaleetii malee akka jaartiitiin ganaan ni kaa qoradha. Tam haakimaatiin ba'a. Tamanaa kamamu. Tamma isiin na wallaan jettu waan san katabdee harkaa qabdi yoo jette silaa asi dhiyaatte hedduu gaarii kaa. Isin amma karaa Finfinnee kana kutte. Isin nu gaafata. San amma ijoolluma tana godhii fi ati bakka isaan jiranitti waraqaa fideetuma dhufee aan akkannu maallaqa isaanuma duranittiin itti kannaa jecha. Isin waltee isin kannee deema. Yoo dubbiin tun achi booda hundi biraa uumamtee hoo? Hinnu isaan hin amantu ati isaan fiddee dhuftee Amma jirtaa bakka tanatti Nama amantee fiddee dhuftee miif biratti. akkaataa itti dubbatanii jira. Mee isin hundinuu Dhaabbadha. tasgabbaa'a mee tasgabbaa'a. Laala herree waa eettanis isin adab. Amma ammaan booda adab. Ammaan booda adab. Ammaan booda Salphatti waan fixuu qaban waan Lakki akkana jechuun kiyya laalama. salphisanii ilaalanii. Gabaabatti laalle laalle bara amma akka jenne laala sis yaa galu maal jenne mani. Saaraan irra dhufteetiin gurbaa kana qabdi jenne. Anis waan hunda hin danda'an. Ni hin dandahaa je. Kanaa achi maal jenne. Badii tiyyaa saamanee hin jira. Eeka. Bayniin balleeysee tamanaa hakimaa haa taatu ta wallaansaa haa taatu. Akkamitti dubbannee Ta biraa akka taatu osoo quba- hattaa wacii guyyaa har'aalleen isa gubbaa. Isa gubbaa. Abbaa maaliif isaatu abbaa Aan dubbii? abbaa hunda godha. Waan baatil godheef. Kan hunda wanni isarra keenyeef Abbaa badii ta'uu. abbaa badii ta'uu isaati inninis amanuu isaati. Dhugaa. Eega gaa obboleessi isaa kun niin balleessee aboo badiin godhe eega jee inninis fayyuu qaba. Lolli gaafuma namni uumame wajji uumame wal lolaa Fayyaan. tanarra guddootis wal godhaa tanarra xiqqootis wal godha. Dhugaa. Atillee rabbi si baase akka sila harka hedduun si dha'een inni kutta malee Guyyaan hin baatu. nagaa. Guyyaan nagaa. Namni rabbi baase numa ba'a. Akkasitti kanaafuu eega gurbaan waa hunda sirratti fuudhe wanni barbaannu nuti akka nama guddoo takkaatti yookaan akka heeraatti nama tokko yoo isa tahees waan kana jala deemee goosisu Tana hin barbaadu. kana barbaanna. Asirratti anaaf waan kana fudhata. Idduutti gartee ka isan tahin ka sin tahin kan ma idduutti isuma fakkaata. Anuma fakkaatti. Ammoo inni naa godhan eeganni badii naa amane. Si amane. Naa amaneemi. Ati waan irra jettu je'iti waan isaatii fi inni immoo yaada qabu ta jala deemu anarraa haa kaatu innis biraan jira. Ammoo waan kana gizee goonu waan takkaan maletti iftoomina ta'ee deemuu qabaadha. Amma inninis araaraaf dhufneemi dubbii isaanii dijjuun laallee waan inni baase hunda inni eegeef qabe iftoominaan waan deemuuf dubbiin tana gaa'e ati dijjutti waan jiru irraa naa fixi. As tokko takka. Waan dubbachuu feetu jiraati. Haaya. Maammee duraan seeraan hin deemu jiraami. Isin nu gidduu dhufeemi. Tamam. Ta seeraa sana irraa hin cufaji. Waan hunda eega fudhate waan kana cufani godha. Garuu naaf isii gidduu walitti nagaa fayyaan hin dhuftu. Taniin dubbachuu barbaadu nagaa fayyaan tanii seeraan barbaadu irraa dhiisu irra seeraa fi kana cufa dhiisee isin jecha hin dhiisa. Dhaabbadhe ta seeraa seeraan jala deemee seeraan hin gaafadhaa san. Waan hin godhii fi waa baasii hin baasu hunda wallaansa kee cufa nin baadhadhe jeemi nin fudhadhe jeemi Fudhate. fudhate. Galmee seeraa taniin silaa seeraan jala deemu poolisotaan jala goonee barbaadu jirrus jalaa dhaabe isin jecha dhaabe garuu. Waliif fayyinee nageenyi akka duraanitti naaf inni akka obboleeyyanitti akka deemu jiru san nu jidduutti hin deebi'u. Akka kiyyatti ani. Laal. Dubbadha dubbadha. Laal jechuun keenya afaan tokko keessa arrabni lama hin jiru. Tokkuma ka jiru jaan. Jaani waama namni dura jee jennaa beeka. Wanni si finneef maal jaan kooraa fuunaan fardi beekee jaan. Kooraa fuunaan fardi. Osoo as hin dhufinillee akka araaraaf si yaamne beekuun dhabu. Beekuu qabdee. Ni beekti. Niin araaramaa jetteetuma dhufte atis. Amma wanni jiru waaluma lama. Inni badii nurraa fuudhee rabbi isaa kabaju. Beekaa. Ati himata kee jalaa gubbatti wallaansillee yoo ganaa si hafe si wallaanee waa hunda godhuu bakka inni Aadam jennamu eenyu maqaan kee bakka ati jirtutti isin iddutti waan kana akka abbatti deemee fudhatee isaan wajji haa waan kana ka goosisu anis fagoon jiru diruma dhawaatiin jira bara ganama galgala wal agarra dubbiin tun amma wanni nu hafe baallamuu qofatti qabna yoomitti dandeessaa waan kana Okay. sii galtee moo kana yoo baallama har'atti hin danda'ee fixa yoo jee kunoo as ta'a. Dirreen tana. Lakki immoo har'atti waan danda'u baallama naatti qabaa mee lamaan kana si afaanii waan jiru. Ummatti gaa waan danda'u qaxarumatti qabanneeti qaxaroodhaan goona gaa. Qaxaroon tun fagoo fi dhihoo qabdi. Fagoo osoo hin ta'in waan. Waan torbaaniif feetamu. Isniina yoo ta'e illee rakkoon hin jirtu. Isniina. Isniina dhufu torbaan dhufu kana jechuudha. Isniina yoo ta'e illee rakkoon hin jiru. Amma waa lamaa jira bakka tanatti. Rabbi si haa gargaaru. Egaa Rabbi nama gargaaree gaarii. Lamaan jirti. Takka wacii baate. Takka taganaa baaftuu sirra jira. Lamaanuun hin danda'amu. Isinii galti immoo waciin lama. Takka ta duruu baatee hangammaa gurbaan ittiin jiraachuu jiru eega dhawame. Mana haakimaatiin haa taatu waan inni camcam godhu haa taatu lafa jirti tunis. Tunis lafa jirti heera. Ta baate ta amma ganaa baasu beeka. Waan har'a nuti makatti taa'e kun hundi barca qabnaa nyaata qabnaa waa hunda keenya kanarraa kaasi. Sirri. Akkasitti waciitan eegubba fuudhee gurbaa kana jala deemee maal jedhan bakka gartee hir'ise abbaa guutaa jedhan. Sirri. Obboleessa isaa kana ka fayyisu isin lamaan. Inni gaama fayyaan hin jirtu jechuu miti. Iqraara takka sirraa barbaannaatis. Akka amma inni niin fudhadhaa baallama naa qabaa jeemi. Baallama san boodaan obboleessa kiyyatti fayyaa ammaan tana gartee gaa waan sanilleen agarree lakkii narraa dhaabbadhaan takka. Lakki immoo hin fayyu akka dursaniin hin jirtu. Heera keessa hin jirre. Fayyiteetuma deemta. Keessa keetii fi rabbumaa beeka. Dhagoo qabdaa isin quba qabdanii isin. Manguddoodhaa hima. Manguddoo waan manguddoon Amma nuti hundi manguddoo taanee jira. Isin hundinuu hangimmaas taa'e jara lamaan wal lole kan ta'in Duuboo. Jara lamaan wal lole kan ta'in manguddoo. Har'a kumaan dubbadhu kana boru dubbattanii waan hin taane. Isiniin qabu isan deemee waan tokko. Bara amma isaan si gargaaran malee isaan lolan qaban. Lolan qaban. Si gargaaran. Na wajjin dhufanii kisee natti galan kana bara jaalan. Maal akkam jechuu kee barbaaddeeti moo? Hai. Dhaabbadhu haal. Dhaabbadhu ummati. Ammas gara kee dubbannaa. Lakki. Laal dhugaa jirtu. Dubbii gurbaan lafa jirtu laal. Takkaa sii baasuuf takkaa isaa baasuuf hin dhufne bara. Hin dhufne nuti tana. Haqaa dubbachuu. Haqa jiru qofa namni tayyuu jette nurra dubbachuu. Naan taane waan jettu dubbachuu. Eekaa afaan qabda. Haqa jiru baruu dhufne. Warra dhiibbaa godhu. Akkasi amma dubbiin jalqabaa fi goolabbii qabdi. Egaa amma isaan himataanis himannaa isaa himate abbaan badiitis eega badii amane inni immoo gaa dubbii tanarratti baallama nuu qaba inni baallama qabanne takkittiin irra isarraa feenu akka abbaan amma jeetti araara boodaan itti fayyaa waan san Waan kana hogguu kafalee booda araara tahaa yoo jette ni fudhatama. Ani laala waa goromsa itti na amanu. Maalitti amanta? Ani Amma la obboleessi la naatu sira isa harkaa fuudhamee naa Mee okkoo dhiifama. Amma ati waa hunda numaa jecha dhiisi. Akkuma inni nu amanetti. Egaa sila abbaan wanni jeetti fagaatee kun nu arkame kabajaa teenya. Atis nu jecha dhiisi. Araara kee immoo eega san booda ni goonaa jee baallama qabanne. Isniina jee inni. Isniina jee. Har'a maali? Fagoon jiru. Har'a guyyaan Kamisa. Guyyuma sadiif hafe. Guyyuma sadiitu hafe. Guyyuma sadiif jechuudha. Waan kana cufa godhuudhaaf. Waan kanaaf Itti gaafatamaa si anaatu jijjuun jira. Anis ni jira. Abbaanis ni jira. Fagoon jiru. Ni jira wanti. Aya. Ni jirani. Namni as jiru kun hundinuu gaa dubbii teenya tana haqa murteessuudhaaf hundinuu manguddoodha. Ammoo gaa abbaan waan jiru kana agaree laalle tana ammoo siif kennine. Waan torbaan kana si waan inni je kana nu jala deema naa jala deema alaafina kana fudhadhee. Tanaan siin joo barbaada waan hafe yoo jiraate dubbii kaasiiti goolabbii goona. Manni gizee ijaaramu dhumarra kaabbii maal qaba? Goolabbii qaba. Gola beekamu. Eegee isin cufti waan ani beektaa ani nama dila kanarra anis waan isa aabboo bira kutee seerrinis wanni naa murteessitu waan isa aabboon jee kana ala hin jirtu dhugaadha amma hin beeku kan ittiin amana kana waan isin jettanii ala hin jirtu itti gaafatamummaa eega fudhattan ani waan gama seeraan deemu san waan kana cufee eegan hin godhe ani amma akka isin na gootan hin ta'a akka aabboon na godhe hin ta'a. Bakka. Bakka. Dhumteetu. Kanuma nu barbaannus. Maaliif ilma namaati waan ta'eef ani akka abboon na godhe hin ta'a. Ani nama akkasitti afaan jabaatee isin afaan dhaabbatus miti. Isin ilaalee abaaramus miti. Miidhama nanaami akka isin na gootan hin ta'a bakka ammaan. Akka nu si goonu jenne nu tanuma amma jenne tana ta biraan jirtu. Wanni takka hoggaa dalagamtu waan nu dura deemeen dalagamti. Ta nuti har'a kophaa baafnu hin jirtu. Eegaa. Amma osoo waraqaan haakim moortaa sun jiraatte waraqaa san laallee waciin hanganaa bahee hangana kafalii jenna. Eegaa. Hundaniin baadha deega jee waraqaa san cufa walitti qabnee shaleeynee itti kan nuti hanga. Akkanumaan jeeba. Jechuun amma xiqqoo wanni sun eenu harkaa xiqqoo dubbicha harkifte jechuu kan. Adeemsa isiniin qaba. Tasanii inninis waan gama seeraan deemaa jiru san haa dhaabu murteessan. San dhaabee dubbii manguddummaan akka eegalle dijjuufinna tasanii naatu isa kanaas fagoon jiru waraqaa inni itti baaseef baasii inni baase hundaa'u natti as kannee as baasee waan san isaas bira fidee bira qabee garsiisee waan isa barbaachisan hunda waan inni baase goonaaf. Tun akkana qabdi. Ta biraa yoo inni yaada qabaate haa himatu saniin achitti nuu fayyi nuti gaa Oromoon aada qabna gadaa qabna namni lama wal loluun ni jira walitti araaramuunis numa jira jechuudha. Bakka adda baanus hin qabnu. Aadaa nu dura jirtu kun kanuma jalaa hordofuudha. Saniif eegaatis ga'aarra nuu jecha dhaabbadhu Har takka karri mufattus hin jiru. Yaada kee tasgabbaa'iiti akkas nuu ta'i. Gabbaa'ii jee bar. Bakka. Isinitti if kennan hin jee. Alla magantahi jenna. Alla magantahi. Keekaa. Alla magantahi jenna. Ziyaaraan du'a haa godhannu. Eh? Waan hafe yoo jiraate. Tinu du'aayii godhiiti. Du'aayii nurraa dujju godhi. Dubbii tana nurraa fixi abbii. Dubbiin gaa amma bakka takkittii tanatti waan reefu jee way irraanfanne. Hin irraanfanne. Lama ji'iin je'een takkarraa lama. Takkarraa lama. Eekaa. Tanuma haftee. Amma lachuutu taatee ba. Dhaabbadhu. Dhaabbadhe. Isinittiif kennee nuun jedhe. Alla magan jennaan. Tanuu hafte kaa. Yoo ammallee qirra ta'an isa bira jiraate kaa. Isniin guyyaa sadii hafee jenne. Guyyuma isniinaa sanii waa hunda godhaa taag. Lakki niin amana obboleeyyan kiyya. Ammuma tanaa oomfii jenne obboleessa kiyyaa wajji waan san fitu dandeenyaa kaju. Afaan isaa irraa yoo Ani bahe. amma asitti eegaan isin isinittiif kanne guyya sadeen sanitti waan sanniin eeggadhaami. Amma immoo ani amma waan hundaniif isin iyyuu fudhadhaan jee amma akka isin na gootan hin taane. Guyya sadeen san irratti immoo baallama isinirra jirtan. Guyya sadeen dabarraan ammoo Ganamaan dhufnee goona guyyaa san kan rabbi nu haa gargaaru. Akkuma har'aa. Amma dhiifama waan jaan. Nuu fudhatte. Ka'iitii booti. Dhiifama gaafadhu kan obboleessa kee wal ziyaaraadha. Dhiifama godhaadha kan walitti deebinaa akkuma duritti gartee gaa wajjin dharraayisanii wajjin deemtanii. Kaan isoo jarri. Barri hunda balleessite. Ofuu dhifa. Ayboo. Numa hunda balleessite. Sumaan himatin malee himai barinni. Isaan oomshiidhaan Amma wanti akkas. rabbii ta'e. Inshallah bakka amma du'aayii nu godhaate abbo. Waan hafe anaatu gara deemee hanga guyyaa baallamatti waan inni irra ga'eef kanaas hin beeysa. Ayyee. Du'aa nu godhe jechuudha. بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yaa Rabbi, araarama fayyaa nuu godhi, fayyaa nagayaa nuu godhi, garaa keessaa dhumu, garaa namayyaaf, fayyaa biyyaa naman baaf, yaa Rabbi san nuu godhi. Yaa Rabbi, ijoollee bakka geessu godhi, ijoollee waa beeti takka keenya kana manguddoo taatee bakka ta'e akka teessee waa muri ta hoggaa waa dhufan saboo maaltu hafe jettu, waa hafe waa deeme jedhan san Rabbi nu haa godhu. Yaa Rabbi, nagaan nu oolchite, nagaan nu bulchi. والمؤمن والمؤمنات والمسلم والمسلمات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا الله يا كريم. آمين يا ربي، آمين، آمين يا ربي، آمين. Araara nagayaa Rabbi biraa ta'e yaa Rabbi nu godhi. Araara nagayaa Rabbi biraa ta'e. Haga deebi'ee namni gamaa gamanaan buqqaasuu hin dandeenye. Gidaara sabbaa yaa Rabbi godhi. Araarama nuti har'a jenne kana. Hanguma kana nama xuwwaa gudda godhi. Warra waan tana dhagees qalbii isaanii nuu tolchi. Yaa Rabbi, nagaa nu godhi. Nagaan amiin. Amiin yaa Rabbi, amiin. Amiin yaa Rabbi, amiin. Rabbi سبحان ربك. سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله. Dhiifama, dhiifama siin jedhe onneerra siinin injifame harka siif kenneera heela heeqaanfadhee argaa kellee sodaa heela heeqaanfadhee argaa kellee sodaa.